Nyaadhu an qonkuma tanaa'u. Ish nyaadhu kam. Abo maaligaa maraatuun ta'e dukkanaa fi goobana sikkaatee naan amma zaa duraa fi zaa booda sikka ho'ee galte. Reefu naguman qabdu maal taate? Maal saboo maraatu naan jetta hin dhageessu ati dubartoota hijaaban barumsa barachuu dhoorkanii. Hayi boosiin narra fayyaa qaba akkam eeysatti silaa? Bo'aan maalittiin beeka dhiyoo tanaas finfinne dhoorkanii arraas kunoo Aksum Tigraay keessatti itti jiranii miidiyuun fattanamne jaanjoolleen suni. Hayi aboo dhugaadhee siin narra fayyaa qabaawi. Maali rakkoon ijaabaa kadhabaniif barnoota fattarachuun badiidha kabajaa qaamaa boota. Nuti seeran cabsinu karaa feetaniin kootta hijaabaas ni uffatti ni baratti barnoota. Tanaan yaaddaynati dubartootuma keenya gorfanna. Biitti kaleetta malee simatte sahaabaa sun. Arra maaltu dhufeenii kaate hijaaba duuluun. Haynikkuma walirraa qaatii walaqa dhiifneta magaalaa Aksum. Sirri jette saahiba kiyya. Nuti dirijjitiif dandeeyse nu laallatan malee naman laallannu dubartootuma keenyaaf dhaamsa dhaamna. Yaa dubartii muslimaa tadiin kan kee jaalattu dhugaa kana dhagahi osoo gurri si laalattu. Imaanaan qalbii jiisee diinirra gassi dhaaba. Dirqama ta'uu beeke uffachuun kee hijaaba. Qaama ifii tiifachuun mallattoo beekumsaati. Hijaabni dubartootaaf waardiyaa eegumsaati. Ajaa'iba! Barcumaa fi ulfina abbaa'if jala kaaya. Dubara muslimaatiif hijaabni beeki faaya. Gurguraaf gabaa baafnaan muuzii qolli quncaatu magaalaan bituu dhiisi tola nyaachuun jaalatu. Tiitichi balfa barte irra qubachuu feeti. Raqat darban malee maaltu fedharee falti. Gamoon girdoo hin qabne manaa miti hawaadha. Qaama fi sattarachuuf hijaabaatu dawaadha. Qe'ee dallaa hin qabne abbaa fedhee weerara. Qaama qullaa fi gullee shayxaanirraa geerara. Qaama fi sattarachuu diin keenyaan nu ajaja. Hijaabni miidhagina, hijaabni barkabaja. Mallattoo qaroomuuti qaalii ta'uu akeeka. Gatii haadha hijaabaa beekaa qofaatu beeka. Obboleettii akhiraa siin gorsaana dhageeysa. Ibsattaratta taanaan bakka ulfinaa teeysa. Akka hayawaanaati warri qullaa fiiganu. Warra arra jaaranii boru bultii diiganu. Warri if bareechuudhaaf ifirraa fuudhan suuraa. Harkaan if rakisheeysan kabajaan qaban nurra. Sadarkaa tee ol fuudhee bakka ulfinaa si dhaaba. Yaa obboleettii muslimaa hin baasin kee hijaaba. Arraaf bor si milkeeysa hordofuun sunnaa nabii. Kan uffattu hin baasin kaanis arra jalqabi. Adaraa. Arraaf bor si milkeeysa hordofuun sunnaa nabii. Kan uffattu hin baasin kaanis arra jalqabi. Sadarkaa tee ol fuudhee bakka ulfinaa si dhaaba. Yaa obboleettii muslimaa hin baasin kee hijaaba. Assalaamu alaykum habiibi. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bootee isaa baate dhiyoo tana biyyan jirtu. Aboon dhiyoo tana turistiin ta'e deemeetiin gaara daawwachu jira. Gaaraan daddaawwachu jira iddoo tana. Ajaa'iba rabbiiti. Mee maal fagarte gaa? Osoo daawwattuu daawwiin ta'e mee maalirraa nu ibsuu dandeeysa? Ajaa'iba! Osumaan gaara keessa deemuutiin gaara keessa osumaan deemu jiru akkanat deemee lallaaluu leenci tokko nat dhufee anumaa daawwiif gaara keessa deemu jiru leenca kana dura fiigee osoon fiiguu eela tokko dhaqee eela kanatti hoggaan dhaqu eela kana muka tokkootu gubbaachi jira. Hoggaaniifin muka kanarra achi dhaabbadhu. Eelli gannaan kute haada tokkootu muka sanitti hidhamee achi keessa garrarra'u jira. Haada san qabadheetuma irra gashorroqe. Achi leencini na gubbaachi deemu hideetuma afaanuma eelaa kanarra nannaannawa. Waan na mudatemo
meettu maniis rabbumaa beeka. Maaligaa bargaan xabiyaati jetti nama dubbii cicciruun fadhu. Awoo meetti dhiisika tasanii wayinatti hafteemi. Achiihin leenci afaan eelaa kanarra kan nannaannawa haada qabadhee irra gaddeeme akkumaan if jala gallaalettiin hubaabaan guddaan kun ha afaansaa eela kana gamaa fi gamana bahu. Gamaa fi gamana tuqu arrabni kanatti eela keessaa ol garagalee kata afaansaa san keessa akkumaan if jala gallaalettiin kan arke leencina gubba naanna oliin deebi'etti gadiin bu'atti afaansaa keessaan bu'u. Kana osumaan akka jiru hantuunni tokko firii lama nat dhufe adii fi gurraachi rakkoo gubbaa wayinatti haftee mimee eegika. Hantuunni kunis gurraachi haadaan qabadhee jiru kana achi deemeetuma qat godheechi kuta. Adiinis duubaan dhufee qat godhee kuta. Ammaas as deebe gurraachinis qat godhee kuta. Ammaas adiinis qat godhee kuta. Rakkoo gubbaan na mudatte moo rabbumaa beekameetti dhiis. Laa ilaaha illallah. Yaa habiibi waa sitti nafne ka. Achi booda hoo? Achi booda ka lubbuun tunis na rakkattee akkaan ta'uu dhabee hantuuta haada ciru jira. Leencaa na gubbaa naanna'u jira gadiin kutatti afaan hubaabaan na jala jira. Kanumaan rakkadhee dhiiroo lubbuu tiyyaan akkami yooniin ammaan tana haanni kun asii naan cite afaan hubaabaa san keessaan bu'a. Haayaan silaa'uu nyaadhame je'ee anuma akka lubbuun rakkatee bakkaan seenu dhabe hirriibaa dammaqe. Atuu rakkachuun dhabdu bar wajjin manaamaa bar manaamattiin akkas ta'e. Kolkolo laalu jiite aja. Firaantii baanan saniitu akkana. Dhageeka hiikkeef keessaa qabdi kanuma dubbii mataa qabdeen fiiginiini. Achiihin hoggaa hirriibaa dammaqu deemee hayyuu gandaa gaafadhe akkanaan ta'e leencaan na ari'e leenca dura fiinaan eelattiin kute. Eela keessa hoggaan gallaalu hubaabaa jira maali rakkoon akkanaatu jee hoggaan gaafadhu. Leenci si jala fiigu san malakul mawtii naan jee. Haanni ati duraa qabatte san umriitee hangasii hafee naan jee. Hubaabaan qabrii keessa jiru san dalagaateetii naan jee. Eelli guddaan ammoo qabriiteetii hantuunni adii fi gurraachi guyyaa fi halkanii umrii teetirraa kan nyaachu jiru. Guyyaanis hoggaa dhufe umrii tee qat godheetuma kutaa hanga tokko. Halkaniis hoggaa dhufe umrii teetirraa qat godheetuma kutaa hantuunni gurraacha. Haayamee baasaan deemtaa warraan tana. Akkasittiin bookatti turistiin tiyya kuno waan tana mul'ifte laal atumma eegaan dubbii tana sitti haasa'uu eegalee fi arma jidduu atuu ka viidiyoo laalu eegaltee fi arma jidduu umrii teetirraa hanga tokko nyaadhamte bakka kaleen jirtu arri kee bakka boruun jiru if yaadadhu si jala jiranii malakul mawtiin rabbi si haa gargaaru habiibi. Subhaanallah. Wallaahi dhugaa kee jettee ajaa'ib. Wallaahi dhugaa kee jette. Akkasin nyaadhamu jira dhugaa kee jette. Rabbi nu haa sattaru yaa rabbi nu sattari yaa rabbi. Aboo halaal mee mana keessan kana keessa qarshii osoo mana haxaawaniillee buute taatu mee laallannu har'aa kumatti qabshii nu aggarte. Eeni laallanna haa maal waa rakkoo qabu. Ummaan tiyya laal seela lafaa jala kaayyatti laal mudhii irratti faayidhatti bakka isin keessan barbaanneeti fudhannee akkasitti bitannaan. Wayatiin kun anuma feetammoo mee deemna agarsiisi bakka isin keessan isaan wayii mana jiranii sootattiin laalee fuudhaa wayiin nu bitaa. Lakki tokko banan jiran laal kootu ni dhayina. Laal eega akkas taate akkaasiin jeeti abbaa kee hunda jalaa nuu fidi ummaa kee hunda jalaa nuu fidi
akkasitti walitti fidannee naati heddummeeffannee shaqaxa faadhaan dhaabbanna akkasit nuu fidi walitti qaqqabi tagarte hundaa'u amma deemta seelana jalaa sanfoona osoo tokko nun garre abbaa kee fi ummaan teetii osoo nun garre. Mucaa warra Ibrahim Haji. Tikala. Maal ilmoo narraa karaayisi jirtaasi. Ajaa'ib sinjaan. Ati dhugumaanuu bar ajaa'ibuma sanii ilaalaniituma sii baasanii. Maali waan akkana ilmaan namarraa karaayisuun asit deemte? Hattu. Maal jechuun ijjirtamma? Maal gorsu ijjirta mucaa san? Hibo? Lakki bara abbaa Haji. Ambar akkas hin jenneeni. Waan takka gorsutti hin jiru laal akkiniin jechuun hin jiru. Salaatii soomanii jechuun hin jira. Mucaan kee kun quraanaa sin qara'uumi. Akkanuma caluma jee akkanuma deddeemaa tapharra olaami. Saniin salaatii soomanii jeen. Malee waan biraa waa takka hin jenne laal abbaa Haji laal. Atoo bada bashichu. Kanamni akkuma barbaadetti olii gaxoof. Akkana siin jee. Meeqam siin jee? Himi akka inni siin jee? Akkana naan jee. Akkana naan jee. Boo wantatti deemnarraa qeetana. Arraboota qeetanna deebitee beekadhatti. Ajaa'ib baanan. Ajaa'ibuma qabdaa hoyi. Ilmaan unu jala balleessite. Baalage. Deemnarraa. Achuma dhaabnarraa. Ani sanirraa hin deema. Niin deema ani sanirraa. Qeete isa wayin kadhaa dhufeemi. Hannaafiin dhufe malee. Jechuun niin deeme sanirraan. Wayi. Deemnarraa baalagee wayi. Bayi qeetiyya. Akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota ajaa'ib miidiyaa inda Taajir Abaadir. Welcome to gara chaayinaalee keenya baga nagaan dhuftan isiniin jecha. Viidiyoon tun ka dalagamteef gorsaa fi malee taphaaf bashannanaa osoo hin ta'in gorsaa fi akka namurraaf gorfamee irraa ifeeguuf dalagamte inshaallah. Viidiyoo tana warroonni hannaa eegaltanii akkaataa ammaan tana viidiyoon tun itti dalagamte kana namaa taa jirtanis akka biraan namaa taa jirtanis hayni namaa haraami sirraan galu rabbiilleen dilii biraa hunda siif araarama haqa namaa siin araaramu yoo abbaa dhiifama gaafatte abbaanis ni sii gore malee kanaafuu if eeggadhaa.